nutu warri badhaadhina laffe nutu warri badhaadhinaa jecha duutitti murtooyte nutu warri badhaadhinaa jecha gartee wanti nama keessaa bahee akka beera ulumatti mana tatta'aa ture sigale warri dheengadda du'anurra labsaa ture warri dheengadda gartee Abiy Ahmad ajjeefamee akka Gaddaafin lafarra harkifamuu qaba jechaa ture sigale Abiy ajjeefamuu dinnaan Abiy irraa gartee waa arraabuuf jecha rakkachuu jira jechuudha. Nuti gaafasiis Abiy ajjeefamuun jenne ajjeefamuun hin ta'u jenne arrallee ilma Oromooti ajjeefamuun ta'umaa jechaa jirra. Garuu nama ajjeesuu dhaabuu qaba. Sigale. Sigale. Maaliif jennaan dhugaa suuta faarsee bulaan yoo suutatti himuu baanne akkamma dura agartee biyya balleessuu turan sanitti ajaadhaan biyya balleessuu turan sanitti biyya balleessuu waan ta'eef suuta muuxannoo kennuuniif baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Bilziqinnaan ani isiniifin bilziqinnaan dhaabaa miti. Afooshaa Abiy Ahmad. Afooshaa Abiy tanaaf jecha Oromoo waliin dhabina. Sabaanis waliin dhabina. Sigale. Faarsee bultoota haaree. Anis numaafin dhaama akka obboleessa keessanitti. Dheengaddaas wayyaanee jecha namaa waliin dhabinaa osuma jennuuti. Wayyaaneen biyya qabachuu qabdi. Wayyaaneen deebuu qabdi. Wayyaaneen dhuftee nu bulchuu qabdi. Hunoolaan nuufi wayyaanee walitti araaramne jedha dheeraan keenya tokko fa'aa. Sigale. Hunoolaa lagaa. Nuufi wayyaanee walitti dhufu jirra. Nuufi wayyaanee walitti wayyaanee TPLF oliyaa Oromoon asitti gayyaati. Simadhaa viidiyoo jettu takka eenyu qabamee arrammoo wayyaanee santu Oromoo aangurraa kaasuu deema jedhanii akka dheengadda beekaa aangurraa kaasuu dadhabnaani ammachi deebi'an nuti gaafasiis wayyaaneen aangurraa nama keenya kaasuun taatu injifannoo keenya kaasuun taatu arraas wanni jechaa jiru haalli namichi kun itti deemu injifannoo teenya tana nu khasaaraa injifannoo teenya tana nu dhabsiisaa sigale gartee akka nama jeesuun nagaya buusuu diduun saba Oromoo wal ajjeesuun sigale sabaa sablammitti Oromoorra diina bitti sabni tokko keessa gartee diina xiqqeessaa fira heddummeessuu qabda malee cufa diina fi godhuu fira keetuu diina fi godhuun qabduu jenneeti gartee wanni kun ballaffaatii teenya wallafaatii teenya gartee lafaatii teenya taatee fi wanni kun ta'uun qabduu jennee dura dhaabbachaa jirra jechuudha. Sigale maaliif faarsee bulaan haarayni kun gartee bakka rakkoon isaanii jaawarii sammaa I think wal dhaban fakkaatti anin beeku sigale san isaanumaa wal beeka amma gartee fuulleeffannaan jaawari irratti ture jaawari irra jira anis meegaa faarsee bulaa haaree kanaaf muuxannoo dura qaba nama muuxannoo dura qabu waan hin ta'eef gartee muuxannoo tiyyarraa hin qoodaa fi muuxannoo tiyyarraa hin qoodaa fi je'eetiin dhufee laal isinis maal gootan sheer gootaniiti sagalee tiyyatana faarsee bulaa haaree kana biraan geessanii jechuudha. Faarsee bulaa haaree kana biraan geessanii amma gara sagantaa kiyyaatiin dabraa baga nagaan dhuftan irra deebuudhaan assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu gartee warroottan salaamtaa tanan jenne yooyyaa isiniin jenne duraan dursuudhaan akkuma beekamu gartee warri dheengadda duu qabanii du'anurra murteessaa turan warri gartee dheengadda bultii namaa biyya alaa tana diisisaa turan gartee harargee tana hunda gosaa waliin naqanii addaan diigaa turan arra gartee nama Oromoo dhimmamu nama qabsoo Oromootii dhimmamu fakkaatanii as dachanii jiranii jechuudha. Namoonni keenya dammaqanii hujii jara kanaa baruu an takkaa gosaa wal lolaan jenne takkaa gosa namaa xiqqeesseen beeku takkaa bultii namaa takka diigeen beeku jarri kun akku isinuu ni beektan waan inni hujii isaanii irra deebi'uun qabu jaran majaawar irra bubbeekan sigale faarsee bultoota haaree kana waan hin gartee
hujii isaanii isin na caalaa isinii beekaa jechuudha. Waan isaan diyaaspooraa kana keessa viidiyoo waraabanii godhaa turan. Akkana godha. Gaafa qaallittiin mana nyaata nutti iyyite san fa'a akkana gaa sabboontuu Oromoo, miitirkishoo Oromoo wanni isii namittiin sun nutti iyyiteef waan isaan har'a gartee haaree dubbachuu jiran kana gaafas dubbachuu turre jechuudha. Gaafas dubbachuu turre jechuudha. Saniifuu isaan gaafas jaawarii wajji taaneeti wayyaanee tanaa wajji aangoo qabanne jedhanii rakkachuu turanii jechuudha. Sun hin danda'amne har'a gartee wayyaaneen sun aangoo sin qabanne har'a wayyaanuma san dura dhaabbachaatu jiranii jechuudha. Ajaa'iba rabbiiti bara. Dubbiin rabbii takka gadii takka oli sigalee. So saniifuu ani amma gaafiin isinii qaba. Meemma Jaawar Mahammad maal je'eeti irra duulama. Jaawar gartee hayyoonni Oromoo si wajjin jiru, beeytonni Oromoo si wajjin jiru, qabaataan Oromoo si wajjin jiru. Je'aniiti gartee amma ulullee haara inni itti eegale. Jaawar gaafa duraatii kopha deemtaanuma jedhanii ni bara. Gaafa qeyroo inni dhibbaan hiriirsee deemu sanis kopha deemtaa. Lakkiidhaa puuduma jedhanii jechuudha. Kophaa deemeetuma diigee jechuudha. Jaawar diigumsarratti gartee yoo piippii tananiin diiga jee lafaa ka'e sakandii takkan geessuuf Jaawariif. Jaawar haga ammaa mootummaa tanani diina je'een jiru. Laala amma namni keenya misunderstand Jaawar oggii mormuu waan akka mootummaa tana diiguu barbaaduutti fakkaatti sigalee. Mootummaa tana kadhachaa jira. Rabbi sodaadhaa taa waan maqaa nu balleeysaatii maqaa keenyaan ichi jirtanii taa jee kadhachaa jira jechuudha. Kadhaa fi diigamuu addaanuun beeytan. Haga ammaa Jaawar takkaa mootummaan kun haa diigamu ka'uu qaba jee akka tiippelleebsanii jala mureen beeku jechuudha. Kadhachuu jira jechuudha. Even Ameerikaan guddoon tun kadhachuu jirti jechuudha. Waboonni araaramna jettee kadhachuu jirti jechuudha. Wal fixuun, wal buqisuun, wal gudeeduun, nageenyuun hedduu dhabame. Sabaa sablammilleen gartee nu kofaltii. Oromoo waliigaltee biyyan bulchitu jedhanii mee waliigallee biyya haa bulchinu jedhaniiti kadhatanii sheeyxaanni gartee araaran feene araara diidu jira jechuudha. Sigalee. Jaawar kana jechuu jira kun soba. Walajjeesuun haa dhaabbattuu jechuu jira. Namni du'aan jiru. Barsiisaa mindaan haa dabalamu, hojjetaa mindaan haa dabalamu, jireenya qaaleysaa sigalee. Lola ummata rabbantanii gartee waan silaa ummanni misoomaan addunyaan misoomaan godhaa jettee isin kennitu rasaasaan bituu dhaabaa kun soba. Sigalee. Obboleeyyan lamaanii wal fixu jira malee biyyaa fi biitti wal dha'u jirtu. Lola faayidaan qabne lolu jirra. Kana kan inni jechaa jiru. Aangoo naa qooda, maallaqa naa kenna, dachii naa kennaa jechaa jiru jechuudha. Kana dhaabanii maal laalle akka Jaawar lolatti fufu. Sigalee. Lola dhaabanii horiidari jedhanii mana miskiinaa diiguu dhaabanii ummatuma keetiif nagaya buusii jechaa ni jira bara. Aangoo naa qooddu malee nageenyi jiru. Ani gartee aangoo san qabadhu malee nageenyi isiniin dhufu je'ee wanni inni jala muree dubbachaa jirtu hin jirtu. Sigalee. Diinagdeen guutuun gartee bakka iddoo bashannanaatii fi gartee kana dhumu jira. Diinagdee kana gartee lafa qonnarra deebisaa tiraantira ummataa galcha ummanni nagayaa harkatu. Sigalee. Yoo nageenyi jiraanne namni jiraatuu danda'u hin jiru jee dubbachuu jira jechuudha. Kun kijiba. Mee kun kijiba. Rabbi sodaadha. Kuni fiifuu wal gorfachumoo, wal sirreeffachumoo, wal tuffachumoo, diina san isin jettan saniif wal afeeru. Ka kana didu diina sanii nu afeeru jira jechuudha. Ka kana didu qaallicha sheeyxaana kana.
Kamaqa biyyi fi moggaasee deemu kan Oromoo iddutti ka araara buusuu didu Oromoo dhiisi Oromoon balloodha paartii isaa iddutti warri makabajamoo maarree tiivirra waliin juukuun keeysaa waliin dubbisan ani warramma gartee faarsee bulaa haaree kana caalaa paartiin tun paartii tiyya sirrittiin beekan eenyu garee eenyuuti sigale bar faarsee bulaan kunu garee faarsuu qaba amma fakkeenya namichi mataa baaldii kaaftaamuu ifinjuu sun faarsee bulaa adaanechi isii galfate isii qallaba sigale isii malee isii fi qaallicha kana qaallichi ni naafaati isaa sanarraa faarsii yettiin sigale qaallitti nadaanii sun isii galfate isii qallabatam fakkeenya inni immoo Oromiyaa keessa deeme faarsee bulaa ta'u faarsee bulaanis addaan mana qaba fakkeenyaan sii godhe beekadhu faarsee bulaan hundi addaan bootaa qaba an paartiin tun paartii tiyya sirrittiin beeka sigale kun amma faarsee bulaan haarayni kun waluma qabee oofu jira ichuma keessa kanama abiyyi faarsuun feenee jira kanuma angorra jiru kana faarsee bulaa haaree kanaaf muuxannoo kennu jira be ibiddarra akka ajjatanii gartee yoo beedaluuyitirraa muramte harkirraa murame sigale numaan rakkata sigale saniifiin dura muuxannoo kennuufi jira jechuudha sigale sanii wanti afoosha malee jaarmayaa miti yaadatti ta'amantichi keessa hin jirtu